Guys, mana mana jibbisiise bakka jireenyuma mana namaa na jibbisiise namni waggaa tokko waggaa lama mana namaa keessa taa'u waggaa 12 waggaa 13 mana namaa keessa ta'u gara diinamaa ta'u bakka na nuffisiise guys. Na jibbisiise bakka wallaahi laazim na jibbisiise harka natti jedha. Namni yoo itti maxxanis hin jalaa dhaga'u hin jiru yoo namni yoo itti dubbatattan furmaata isinii kennu hin jiru wallaahi laazim. Jireenyi keessan harka namaa, hirribni keessan harka namaa, taa'uuf ka'uun keessan harka namaa, bakka na jibbisiise bakka. Jireenya keessanitti furmaata dhabdanii beektuu isin akka koo. Yoo du'anii bakka yoo namaan darbu argate yoo bakka. Lafa hiriyaa ofiin gaa'ee yoo ta'e bakka maal taa'e yoo du'ame namanatti maddunname. Waggaa 12 waggaa 13 taa'ee humaanaa darbuu diddee maalidha yoo kanarra nama rakkina kiyyatti maddu dhabee maali kanarra yoon du'e yoo du'a san namaa wayyimoo maalidha jette obboleettiin keenya tokko waan baay'ee nama gaddisiisu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kooti kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenyi waaqayyo isin haa wayyatu akkam jirtu nagaa keessanii isin jecha egaa hordoftoota kiyyaa akkuma viidiyoo jalqaba irratti dhageessanitti obboleettiin keenya tokko akkuma anaata akkuma si'iiti biyya namaa keessa yookaan dheeraa turte. Mucayyoon kun daldalagadhaa of jijjiirratti garuu wanti isheen dalagdu kun immoo mucayyoon kun akka ishee himaa jirtutti hojjedhee bu'aa tokko hubachisiisaa hin jiru. Baay'ee tokkoon biyya namaa keessatti dadhabee rakkina cimaa keessa jira. Bakka hojjedhee loof jijjiiraa hin jiru. Waggaa baay'een biyya ormaatti waggaa 12 waggaa 13 taa'e tan jijjiiramuu dadhabee jettee kanarra hoo maal wayya du'a wayyaa yoo nu'anoo maal rakkoo qabaa jetti. Dhugaa dubbachuu fi yeroo baay'ee nuti gaafa aarru nuti gaafa aarree yookiin wanti wayii nu afoo dhufu waanuma lubbuu teenyaa kanarratti faranna yeroo baay'ee jechuudha ijoollee keenya lubbuu matarratti faranna. Garuu obboleettii koo ishee akka mana madaamii keessa jirtu wanni hunduyyuu guyyaa qaba. Jijjiiramuun keellee guyyaa qaba. Hardhuma tana ol jettee jijjiirama. Har'a ati garuu gaafa biyyaa baatu maatiin kee si jalaa balleessuu danda'a. Abbaan manaa kee si jalaa balleessuu danda'a. Atis akka carraa ta'ee hiriyaa yookiin feesbuukiin baratti wayiitti erguu dandeessa. Si galee. Kanaaf tokkoffaa irratti sa'aatii kana boo'urra yeruma jalqaba waggaa tokko waggaa lamaa kana keessatti waggaa 3 waggaa 4 namni hagaa fe'ellee ta'u waggaa 4 waggaa 5 keessatti yoo jijjiirama takka hin argine ta'e gara biyya keetii galtee waan qabdu san qabattee yookiin buukii kee baafattee as deebitee hojjetachuudha malee waggaa 12 waggaa 10 biyya namaa keessa ofii keetii teechee isaan achitti yoo hojjedhe sin jedhasitu dhuguma sitti fakkaata. Eeyyan garuu gaafa galte ishiin baay'een hin jirtu. Kanaaf ani gizee tokko ofuma keenyaaf dogongorra ijoollee shamarranii jechuudha. Birrii qabachuu dadhabneef akkaataa itti tooftaa wallaallee jechuudha. Maal haguma fe'ellee maatii keetis yoo ta'e erga isaan siif hin hojjenne waggaa 4 yoo teesse waggaa 4 gahaadha. Waggaa 4 keessatti ilmi namaa hin jijjiirama. Maal jijjiirama? Lafa bitachuu hin dadhaba. Waggaa 4 taa'ee lafa bitachuu hin dadhaba. Waggaa 1-2 nuun bitatta sa'aatii ammaa kanatti jechuudha. Waggaa 4 teessee yoo jijjiiramni wayii hin jirre yoo lafa wayii hin bitanne ta'e namni bakkuma takkallee yoo lafa bitate bareeda bar lafa san hin bitanne yoo ta'e ati waan maal abdattee waggaa 12 waggaa 13 teecha obboleettii koo maal abdattee maalii keessa abdattee yoo doongalin akkamitti waggaa kana doongalin hagana teecha kun isuma keessanii dogongora ofirratti humtanii booda miidiyaa irra baatanii boo'ichanii jechuudha ijoollee shamarranii. Maal waggaa 4 yoo teechee kaatee bakka yoo jijjiiramni hin jiraanne kaatee galtee waan biraa miti buukii maqaa keetiin baafattee yoo dhufte birrii kee warratti galfattee manaa fi lafa walirratti qabdee mana ijaaramaa akkamii bitatta jechuudha. Si galee gaafa birriin kee jiraate gaafa biizinesiin kee jiraate qarshiin ta'e gaafa jiraatte jechuudha. Si galee
ati yoo asuma teechituma namumatti ergaatuma ittuma ergaa deemte birriin kee dooltiin tokkooyyuu hin jiru jechuudha. Si galee maaliif birriin biyya alaa immoo hin barakatu. Seexana harka seexanaati namatti kennite illee hin beeku. Hin barakattu birriin isaanii. Waan isaan godhanii namatti kenna illee hin beeknu hin barakattu. Ijoollee namni hundi biyyatti akka hin barakanne hin beektan. Asii achi deemtee baay'eedha jedhamti malee gaafa wayirra namni jedhetti ishiin hojii san hin xumurtu jechuudha. Kanaaf kan balleessaa qabu obboleettii koo sumatu balleessaa guddaa qaba. Silaa hin jijjiiramta. Mii waggaa 4 haga waggaa 9 kana tola hojjettee jechuudha bara. Waggaa 4 kana galtee yoo itti waggaa 4 keessatti yoo hin jijjiiramne ushattee waggaa 13 teessa maali obboleettii koo kana keessa jijjiiramuu dandeessa bi. Har'a waggaa 4 gubdee yoo isaan waatii kee waan tokko sii gochuu baatanii galtee laallachuudha bakka. Dirqama keessan galtanii laallachuun akkuma akkas teechaniituma akkas naa godhe beluu akkas naa godhe osoo hin taane galaa laalladha. Maqaa dirqama namni waggaa amma fakkeenya ijoolleen ammaa kun fa'aa waggaa 2 yoo birrii maatii keessan gargaaruu baattan waggaa 2 hin jijjiiramtan. Lafa hin bitattan jechuudha birrii waggaa 2. Oduma maatii keetu jijjiirte waggaa 2 hin bitatta akka barbaadetti. Mee jijjiiri. Mee ogguma 4 ani ogguma 2 illee siin qabu 3 illee siin qabu. Waggaa 4 keessatti dhugaadhaan lafa hin bitanne taanaan nan jira jetteen taa'iniiti deemii galiiti buukee kee baafadhufti buukee kee itti irratti argadhu. Yoommoo dura baafattee qabaattee taa'itti dalagadhu buukee kee itti irratti argadhu waan ofii keetii hojjette jechuudha. Si galee kalaas gaafa galtee mana ijaaramaa bitattaa waan barbaade gochuu dandeecha birrii qabda waan ta'eef. Kanaaf kan dogongora guddaa qabu nutuma warra shamarranii kana jechuudha. Akka waan namni wannoo hin jenne baqa ushennetuma birrii keenya itti ergina jechuudha. Garuu isaan lafaa lixan isaan waan barbaadaniin godhatan akka barbaadanitti bashannananii fataa hidhanii iddoo bashannanaa deemu. Garuu atoo asitti mana madaamii keessatti teechee boochaa jechuudha. Sinii galee kanaaf of eeggannoon kan jiru isinuma mataa keessanii jechuudha warri shamarranii. Jalqabuma of eeggachuudha. Jalqabuma dura. Ka'umsa duraa gaafa ati ofii keetii of sirreessaa deemtu atillee waan guddaatti bahaa deemta jechuudha. Jijjiiramaa deemta jechuudha. Kanaaf tokkoffaa of sirraa ka'aa balleessaa kan qabullee isinimmoo warra miidiyaa irratti ba'ee bo'oo kana jechuudha. Takka dhiiraaf ergitanii takka dargaggeessaaf ergitanii abbaa barbaaddee birrii sana akka barbaaddetti eenyuuf eegaluuf jettee ergitee immoo gaafa ati dadhabde dadhabbiin kee gaafa sitti dhaga'amu waggaa kana hunda teechee gaafa dadhabbii sitti dhaga'amu baay'ee of jibbitaa. Uumaa jijjiiraman qabu jettaa hojjedhee of hin jijjiirree maaloon godha biyya ormaa keessatti gaafa galtee garuu kana caalaa sammuun kee si baxabbaxamaa jechuudha. Biyya namaa keessaa qofaa miti. Asii yoo galte sammuun kee si baxabbaxama. Yoo waan qabaanne yoo hirshoota akka jalaan qabaanne jechuudha. Kanaaf obboleettii koo ofuma keetii balleessite malee namni balleessi tokkollee hin jiru. Balleessaa kan qabus maal waggaa 4 hojjechee kaatee galtee deemtee waan kee ilaalattee sirreeffatte maal haga waggaa kanaa ushettanii teecha. Maal amantanii teechu rabbii keetii maalii kee amantee teecha obboleettii koo. Dhugaa waaqaa maal akka isin jedhu isin na dhibee dhugaa. Inni akkas isin jedha hordoftoota kiyya. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan immoo sabskiraaybii gochuun maamila keenya ta'aa. Yaadaa fi qeeqoo qabaattan koomeentiitti barreessuu hin dagatinaa. Isin jaalladha isin kabajaan viidiyoo biraatti wajjin deemnutti viidiyoo kanaan turtii gaarii isin jedhaa. Baay'ee hundi keessanuu isin jaalladha.